Aliyyi fi Faaximaan akkamitti wal fuudhan? Faaximaa tana nama hedduutu kadhachuu ture jaal. Abubakar illeen kadhate, Umar illeen kadhate, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isaaniif hin kennine. Duuba Aliyyi dalayduu qaba. Dalayduun isaa itti dhufteeti, yaa Aliyyi, bari Faaximaa kana namni kadhate. Ati maan fuune? Ergamaa Rabbii subhaanahu, ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam si jaalata, maaliif hin fuunee jeen. Duuba Aliyyi egaa dalayduun isaa akkana jetteen, dubbiin tun keessa gayyayaateeti dhaqe ergamaa Rabbii bira sallallahu alaihi wasallam. ما جاء بك؟ ألك حاجة؟ Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam gizeetti dhaqe, yaa Aliyyi, maaltu si fidee jeen, haajaa qabdaa jennaan, فسكت, niin callisee jee. Numaa dubbachuu hin dandeenye je, sodaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. فقال لعلك جئت تخطب فاطمة. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkana jeen, siin sayaa jeen, walleenu Faaximaadha qaalimachuudhaaf dhuftee jeen. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى, waan gama isaa beeksisa godhame malee hin dubbatu. Duuba hoggaa akkas jeen, Faaximaadha qaalimachuu dhufteen si sayaa jeen. فقلت نعم, ee ergamaa Rabbii, beeytee jirta, dhugaadha, Faaximaadhaan qaalimachuudhaa dhufee jeen. وهل عندك بشيء تستحل به؟ Wanni inni halaal siif itti godhu maaltu inni qabdaa jeen, mahrii taniin gartee ittiin fuusisu. فقلت لا والله يا رسول الله jeen علي, والله yaa ergamaa Rabbii, waa takkan qabuu jeen. سبحان الله, sahaabonni tujjaaran turre, faqiira turan, duniyaa yaachisuun turre, aakhiraadha yaaduu turan. Kana duba ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam gizee yaa Aliyyi, Aliyyin humaa hin qabuu jeen, يا علي ما فعلت بدرعك؟ Gartee kombortaa kee kalolaasan eeysa keeysee jeen, eeysa jiraa jennaan, sanni jiraa jeen Aliyyi. قد زوجتك, sanumaanin si fuusisa, fidadhuu jeen. Duuba zawaaja barakaa qabu ture, fuudha barakaa qabdu turte. Duuba Faaximaan Aliyyi heerumtee eega wajji turan, gaafa takka Faaximaan intala xiqqoo turtee, gaafa Aliyyi heerumtu ifiif waa hunda dalagattii, ifiif gartee qibaaba daayitee, wanti dhakaarratti garbuu daayitee, daabboo biddeena godhachuu turte. Mucayyoo xiqqoo tan harki isii cicciramee, harki isii dadhabe. Kana duuba abbaa isii ka rahmata godhuuf, ka isii jaalatu ni beeyti, bira dhuftee gartee kaadima gaafachuufin dhufee, فلم تجد, hin harkannee jette. Gizee isiin mana dhuftu ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam hin jiru. Aayishatti himte, bara kanattiin kaadima barbaadaaf dhufee jette yaa Aayisha. Duuba kana ergamaa Rabbi hin jiru. Gizee deebite, ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam gizee gale Aayishaan itti himte. Mana isaanii dhaqe. فجاءنا وقد أخذنا مضاجعنا, nu dhufeette Faaximaa, nuu ciciisu jiru, nuu naafi Aliyyi ciciisu jiru, mana keenya keessatti nutti ol seeneetti. Mee irra yoo si taate baleettitiyya, akkami pirezidaantiin takka sii jaarsa keetii wajji ciisu jiru mana keessa yoo sitti ol seene akkami? Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam gizee irratti ol seene, Aliyyi rifateeti ol ka'ee dhaabbate. فقل مكانك يا علي, bakkuma ta'e taa'ii jeen ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. فجلس بيننا حتى وجدت برد قدميه على صدري. Akkana je Aliyyi, nu jidduu taa'ee, nu akkana ciciisu jiru taa'ee dhufe, hatta hangaanani hirpha isaa qabbana, miila hirpha isaa qomatiyya irratti hangaana garuu je Aliyyi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل أدلكم على خيركما من خادم؟ Mee isin qaceelchuu jeen, waan khaadimarra isinii caalutti isin qaceelchuu jennaan, فقلنا نعم, ee yaa ergamaa Rabbii, nu qaceelchi, maali wanni gartee khaadimarra nu caaluu jee. Duuba kana jee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam: إذا أويتما إلى فراشكما أو أخذتما مضاجعكما فكبرا 33 وسبحا 33, فكبرا 33, فهذا خير لكما من خادم. Gizee bakka ciisinsa keessanii dhuftanii makaddaa teessan fidhaasha fudhattanii ciiftan, hoggu 33 subhaanallah ja'a, hoggu 33 allahu akbar godhaa, hamiida godhaa, Rabbi faarsaa, kanaatu kaadimarra isiniif caalaa jeen ergamaa Rabbi.